Safuu jijjiiramaa. Oromoon marfame silaan qabu firaa naftanyaa darabee irratti ol jijjiira. Ganna 100 oliif ilmaan Tewoodiroosii waggaa 30 guutuu warra Yohaannisii. Maqaa Itoophiyaatiin hurrii nutti maree nurratti marmaara kan nu nyaatee bare. Tokko ta'ee lolee Oromoon cafaqee waboof qeerroof qarreen boquu ishee haqaaqee kallattii arfaniin walitti ishee laaqee wayyaanee daguugee Maqaleetti naqe. Jijjiirama jechuun tiimii moggaafatee tooftaa haaromfachuun hidda jabeeffatee nafxanyoota muuduun Oromoo fakkaatee bu'aa lubbuun finne nu harkaa butate. Gantoota bitachuun warra inni jaarratee bilisooma Oromiyaa nurratti faarfate. Kottaa daddafaa hiriiraa jijjiirama dhufe jedheetu gareedhaan wal waamee gulufe. Galmeef kompiitaraa badhaase gugguufee kan waan qabu gatee fiigichatti fufe. Imalli furgochaa beektuu garamitti? Jennee yoo gaafannu deebi'aa duubatti handhuura Oromiyaa gara Finfinneetti maalumaaf gaafattu ni argitu miti? Jedhee wal caccabsa fiiguun kan koran diiramaa garagale jedhu furgoon jijjiirama. Baabura akkan jenneef kallattiin akeeku an furgoon moggaase yaada namaan beeku. Furgoon jijjiiramaa bakka fedhe haa dhaqu nu silumaan korree yoo nuuf jedhe haa baqu. Jooraan hafa malee daandii korraan maqu osoon lubbuun jiruu mooraa diinaan naqu. Jaamteen jaamti malee saree fuulan dhiqu yoo waadaa koo gane maal naan jedha waaqu. Waan itti dadhabne dabarsinee laannee lammaffaa gowwoomnee booji'amaa taane. Garis ni gungumaa karaan harkaa baddee daa'imuu jalqabe akka ijoollee daaddee. Ilmaan abbaa gadaa jedhee wal filatee bakka jiru waamee dantaan wal koratee bara darbe kana daboo wal kadhatee maal lakkoofsa qabaa kan nutti dhaadate. Kan ofiin of muudee aangoo irratti ol fixee nama meeqa dhabne bakkuma inni lixe. Gadaan nuuf deebitee kan jedhee maggalu ilmaan Miniliktu masaraa geerara yoo hiixatee laalu. Burqituuma keenya ciisee tuttuuttataa silaa bara baraan nurratti muuxata. Bofti du'e jennes biyyoo arraabee ka'ee hadhaaf summii kuuseen nurratti wal ga'e. Lakkisaan fiiginaa homtuun jijjiiramne caasaan jara kanaa waa takka hin diigamne sobanii nu waamu nu balleessuuf jedhu jarri kun durumaa jiruu keenyan fedhu. Jennee yoo iyyinu dubbii bira geenye callisaa nuun jedhan namuu nun dhageenye. Waan of harkaa qabnu sassaabbannee keenye midhaqaagaa jennee of adabnee teenye. Dhiiroo bara baraan karaan keenya lakkuu maal rabbiin maal goone maalumaaf nun arguu? Karaa dheeraa deemna galma keenya hin beeknu hojjennee hojjennee xumurarra hin geenyu. Dubbannee wal taanee walii galuun feenu akka biichee utaalla hamma qocaan deemnu. Kan qabnu irra jennee isa fagoo laallaa qe'ee keenya diignee mana hormaa jaarra. Namni nuti amannu garee ijaarrata. Kan nuti abdannu nurkaa mucucaata. Nu fuulduraa maqaa asiin nu geessanii nagaadhaan qabsoofna moo jabbaa keessanii. Nun jennaan callisne ardiinoo bal'aadha. Karaa nagaa deemaa milkaawaa jabaadhaa. Isinitti haa tolu waan yaaddan argadhaa. Nutis ni carraaqna boodaaf nu abdadhaa. Isintoo amane jara wal baraare gaafa jaan argitan gaabbuun ni hafaare. Jennee geggeessine maal gochuu dandeenya? Ittiin naan didanoo faffannee afaan keenya qofa qofaata fiiguu taate hiireen keenya. Dubbiin faallaa taanaan furgoorraa harcaanee kunoo hundumaa nu mormitoota taane. Doktora Abiyyii fi kabajamaa Lammaa qilee nu buusuuf homaan nuun jettu amma. Oromummaa jettan amman dhabamsiisaa waggaa 1000 of booda deebisaa. Isiniif hin galle akka durii seetu mixis ximbaa jedhaa harka kiyya jirtu jedheetu dhaadate gogaa leencaa uffatee saban mana ga'u Oromoo tuffate. Dhaadadhu bookkisi akka abbootii keetii tsuwwaa jaraa fuute bor darabeen keetii. Atis of qopheessi silaa tolan beektu gooftolii kee faana dhagaatti deebitu. Awaannisa Tigraay laaqanoo lafeertu ganda Tewoodiroosii farsoo waliin dhudhu. Oromiyaa bal'oo abbaatti deebistu. Gaafa sana gochaa keessan isarraa gaabbitu. Nu marsanii wacuu hin hafne bineensi. Lafa nutti qotu xaddeef wal diigessi. Warri baalleen kaatan uummoof harraagessi, fuulleedhaa wal waamu budaaf waraabessi. Hanguma yerootti dhaadannoof jeekkarsi sirarraachaa bofti hagam waliin teessi. Maal abbaa ishee quuftee yaa'ii waliin teessi jedhanii mammaaku buleessaaf gameessi. Bariin dhiyaateera eessa abbaa ishee geessi, leencis dhufaa jira yeeyyiidhaaf qeerransi. Haguma yerootti dhaadannoof jeekkarsi raachaa bofti hagam waliin teessi. Maal abbaa ishee quuftee yaa'ii waliin teessi jedhanii mammaaku buleessaaf gameessi. Bariin dhiyaateera eessa abbaa ishee geessi, leenci dhufaa jira yeeyyiidhaaf qeerransi. Galatoomaa, naaf galchaa.